Allahu akbar ya Rabbi jaba, Allahu akbar ya Rabbi jaba, humni kee jabaadha makhluuqni hin jaba, keecha ala qabanati azimi. Abbaa keenya fannee deemna sadii taanee deemna aduuti. Ani lakkinooma kana deemaa jira. Ani lakkinooma bakka imbaasii deemaa jira. Yoo nagashan nagashan nagashuu baannaan anaan illee achuma. Mana duraati immoo waggaa duraati natti fakkaate. Mana maatii isii kan isheen ijaartee maatiif abbaa fi haadha kiyyaa maatii kiyyaa jettee isheen biyya arabaa kana keessa teettee akkasitti isheen itti xaartee jala diiganii turanii. Garuu immoo har'a deebi'anii dhugaa rabbiititti yaa rabbi waan balaa akkanaa kana rabbi namarraa haa qabu. Hedduu waan hamilee nama cabsuu fi waan garaa nama nyaatu keessaa mucayyoo tana yoo ilaale hedduu rifadhe yaani. Dhugatti waa'een biyya keenyaa kun yoo kana kana ilaalan nama cinqitii nama jibbisiisti. Wanni godhan hin jiru. Maraafuu wallaahi rabbiin sabbirii siif haa kennu. Maaliif jennaan nu ulfaatti nu ulfaatti. Abbaa kiyya jettee isin akkanatti gootu. Wallaahi onneetu nama cabaa yoo dhugaa dubbatanii. Hamileen hangam nama hir'atti. Mee namni yoo quba qabaatan ta'e osoo itti dhiyaate namni yoo ta'e malee namni akkanatti maraatuu dandeessi. Waan taane keessa seenuu dandeessi. Wallaahi waan dubbatanillee nama wallaachisa jechuudha. Maaliif jennaan hin beektan tanan duras waan taate har'a garuu yoo lubbuu abbaa isii jalaa balleessan ni ulfaatti. Hangam miti nama dinganni dingata namarraa ajjeesan miti hangam nama yoo dhukkube yommuu dhukkubsate ilmi namaa kun yommuu dhukkubsatee tumaanuu namarraa du'e hangam hanga rifattu mataa kee qofatu beeka namni biyya ambaa keessa jirtu. Garuu immoo wallaahi waa'een Oromoo kennaa kun nama cinqa nama jibbisiisas. Aboo wallaahi kaa rabbummaan obsa isiif haa kennu. Ani viidiyoo kana yoo ilaale hedduu takka rifadhe hedduu takka waan dubbadhu wallaahi. Viidiyoon guyyaa har'aa asuma irra deema. Laaleetuma wallaahi booyetuma callisee maaliif jennaan kara dubbattuun illee dhabda onnee nama cabsa hamileetu nama gadi bu'a. Isii dubartii biyya ambaa kana keessatti akka dhiiraatti xaartee abbaa fi haadha kiyya jettee ofii isii ta'u ofii dhiiftee hamilee ofitti guutee aboo wallaahi rabbiin ka sabbireetuma hin qabne rabbummaan isiif haa kennu. Aboo wallaahi nama gaddisiisa waa'een akkanaa. Waan jabeesseef qaba meelaalaa jabeessa kuwaatu argama obbolummaa keessa waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deene bifadli rifqi kaayaa kaahira.